السياسة كان مالي جدا. أيه فيات إجال داندي أجيشاني جالبتي كان قدو أني نما تشابسو أمو آتاتو إني وانتي أمن الرسي أخان إني وريقامي أجيشا سنة دورا واجتو مبربادا وانين جتو بربادو كان جال قمين تتوك إدر برسي تقوات دبلو في موتو ما أنكوني صوبة إس أكاسي ميدي soba borutti ceeru yookaan guyyaa tokko waa buufachuuf sobuyyuu miti daataa soba mootummaan kun waan rikoodi ta'e taa'e daataa qabatamaa waan galmee addunyaa irratti galmee biyyitti irratti waan daataa ta'e rikoodi ta'e taa'e soba mataarraa hanga gajjallaatti kanatu baratamee jira soba akkasiitiinidha jiraata mootummaa akkasii soba sanammoo uummanni biyyitti short memoriani da wan jedani hiyada tu jede tu abhi dubate yero arara demne sana yadatta yota e soba gudda tu gadi fame warana bilus ma oromo ke sat kana hundu manut expect go ne ra eg ne tu jalla walin marian ne tu ban dirre gutum marate warana bilus ma oromo hogannisa isa bakate demera wan harra debe biyatti galle warana walin demnu kana kana sobuje daataallee sobu kanaafi waraanni bilisummaa oromoo baqatee deemeera kana booddee lola itti bannaa hoggansan qabu yeroo sana lolli banamee ture dhugu lolli yeroo sana lola yeroo kamuu caalaa waraanni bilisummaa oromoo dirree irratti qolan meeshaa guddaarraa hiikkatee jira araarra osoo deemu nuti dhugumaan araara sana oromoof barbaanneera osoo araara sana danquu barbaanna ta'e tokko mootummaa kanan dhamannu bakka jirurraan baanuu jechuu dandeenya lammataa mootummaan kuni warra karaa nagaa itti amanee gale hundayyuu hidheera kanaafi itoo hidhaa jiranii nuti immoo eessatti galuuf deemnaa jennee danqaa taasisuu dandeenya ture warri kun haa hiikamanii jechuu dandeenya ture haal duree illee hin keenye gaaffiin oromoo yoo deebbii argata ta'e haal dureetiin hin danqinu gufuu hin taanu oromoo mi'a hafuuraa baafatu jennee sadarkaa sanattidha adeemne waan ta'e soba sadarkaa sanatti yeroo sobametu itti fufame ammoo maaltu jira dhugaan tokko jira dhugaan jiru tokko mootummaan kun muddama sarraadhumaa keessadha jira muddama sarraadhumaa nutu beeka waan hojjechaa jirru beekna waan ta'e jallan amma dirree irratti guutummaa guutuutti walnu argisiiseeraa jechuun warra dhihaa fi kibbatti walirraa fagaannee jirru wajjin jaalkiyya wajjin walnu argisiiseera waan lafa kaa'annee jira hafuura jaallummaa fi walii galtee dirree irratti ititaa deemaa jiru jira. Zooniileen akkaataatti talii gama waan tolchinee fi hir'inoota qabnu waan guuttannee jira siichitti itti deemuu kan dandeenyu jaalgammeen illee kaboodde ibsina jedhe kan ititni sun tasgabbiin sun namoonni mootummaan kun gadi yaafatetu jira beekka warra miciraan namummaa hin qabne warra dhiiga oromummaatiin taphatu oromootiin taphatu warra firfaarii bubuutuu tokkoof hojjetu dargaggeessa baratee barnoota hin qabne hojjetee hojii hin qabne carraan haftee waan akkasii keessatti dhiiga namaa dhangalaasee deemuu danda'u maqaa waraana bilisummaa oromoon bakkoota adda addaatti qindaahaa turan ture kanattidha humna arganne nuti dirreen kun dirree isaan baachuu danda'u akkan taane guutummaa guutuu irratti walii galle kanaan dura haalli deddeemaa ture wal hubannoo dhabni. Tokko isa dhihaatti inni tokko isa kibbaatti inni tokko isa kaabaatti inni tokko isa giddugaleessaatti akkasumas mitiyyuu waliin jechaa kan turre amma iddoo hundumaarraa tokkoome waraanni bilisummaa oromoo inni sirna qabu inni jaarmiyaa qabu inni akeekaaf kaayyoo qabu inni waan mana bahee fi beeku maaliif akka wareegamu egaa akkasittiin haalli ture. Ijoollee Oromoo barnoota dhorkatanii hojii dhorkatanii carraa garuu nama ajjeesanii nama saamanii nama gudeedanii akka jiraatanii mootummaan kun mootummaa miti namaa miti gartuu kamuu bakka bu'u saba kamuu bakka bu'u mootummaan kun mootummoonni warri akkasii kun warra ergantummaa fi warra gadhaantummaanitti dhagahamu booji'amummaarraa har'a gara gootummaatti jijjiiraman hattootatu walitti qabame waan ta'eef saba kamuu kan bakka buune. Anaannannaa saba kamiyyuu hin qaban akkaataa kanaan dargaggeessa oromoo fi namoota biroollee qawwee hidhachiisanii rifeensa guddisiisanii sansaakkaa woboon qabullee kan hin qabne mandara keessa akkasaamaa ture kuni dirreen qabsoo xaliila'uu fi itasuu jalqabu walii galteen dhufuurraa
iddoo tokkorraa isa tokkotti qabatee jiraachuu warra hin dandeenyedha jechuudha darbee darbee. Wanni kun nuufuu gaarii mootummaa kanaafuu galata qabnaa jechuudha. Uummata Oromoo keessaa wanni kun xaliilawee bahuun qabsoo bilisummaa Oromoo kan maqaa xureessuu fi kaayyoo waraana bilisummaa Oromoo kan hokkolchiisu sana irratti duulutti jirraa jechuudha. Dirree kanarratti sarvaayiv gochuu hin danda'an kanaaf dadachaafachuutti jira. Ijoollee akkasii akkasii lama sadii kan bakka adda addaatti sirna dhabdummaa akkasiitiin sochooten keessaa deebisuu fi warra kanatti immoo mammaqanii ijoollee biyya keessa jirtu kan uummati beeku. Sobni sun rakkoon isaa uummatatu beeka beektaa. TV irratti waa sobuu dandeessa isa fagoo jiru san beekne uummata sobuu hin dandeenye. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo kan yeroo kamii caalaatidha gara tasgabbii fi xaliila'uu fi itituuttidha deeme. Inni akkasii immoo sirna dhablummaa keessummeessuu hin danda'u. Haala akkasiitiin wanti adeemaa jiru kun qabsoon bilisummaa Oromoo burjaajiin kanaan dura ture. Warri kanaan dura qabsoo kana doomse, warri kanaan dura qabsoon kun ilmaan abbaa gadaan hoogganamti jedhe waan hubataa dhufee fi jarri kun amalli isaanii inni sirriin, bulgummaan isaanii inni sirriin amma ifatti mul'ataa gaafa dhufu namoota akka Jaalbattee Urgeessaa fa'a ajjeesu. Olola immoo qabsoo bilisummaa Oromoo qawween dadhabame waan tokkoon iyyuu jilbeenfachuu dide. Ololaan immoo miidiyaa irratti bahanii maqaa xureessii gaggeessuuti waan xumuran muddamuu argisiisa. Waan xumuranitti fakkaata. Akkan xumurres beeku. Muddama sana argisiisa. Namoota biyyittii kana keessatti rakkoo furuu danda'an, dhiibbaa geessisuu danda'an jedhaman hunda irratti ajjeechaan kun kan inni qiyyaafateeru. Kan nuti arguu jirru kanuma nam tokko lamaati malee. Inni kun egaa murtoo barbaada. Amma yoo ilaalte artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame Oromoon guyya tokko guyya lama boo'ee gale. Kanaafuu arganiiru jechuu laphee uummata Oromoo. Akkasumatti itti fufaa Jaalbatteen ajjeefame guyya tokko guyya lama iyyinee galla yoo ta'e boorummoo eenyutu itti aanaa? Maal jennaan namoota hedduutu nagaaf jecha umurii isaanii qabsoo keessatti guban nagaaf jecha qabsoo bilisummaa Oromoo kanaan dura keessatti wareegama baay'ee baasan nagaaf jecha lubbuu ofii tokkittii qaban osoo mararfanne bobaa mootummaa kanaa jala kan jiran baay'ee nama yaaddessa. Wanni nama yaaddessu kun garuu yaaddoo ta'ee hafuu hin qabu. Waan itti deemu qabnutu jiraatu. Uummanni keenya waggaa waggaan akka sabaatti, akka naannoorraa naannootti, akka afaan daangaarra jiruutti kaabaa hanga kibbaa, bahaa hanga dhihaa miidhamaa ajjeefamaadha jira. Yookaan ajjeechaan kun yeroo xumuraaf akka dhaabbatu waraana bilisummaa Oromoo waliin harka wal qabatee waan adeemuu qabutti deemu uummataaf waamicha goonuu ni qaba. Yookaan ammoo qabsoo hin barbaadu, du'uus hin fedhu, gabrummaa kana fudhachuun qabaa jedhee Oromoon gadi bahee himachuu danda'u turre jiraata. Kanaaf ajjeechaan amma deemaa jiru ajjeechaa abdii kutannaati. Ajjeechaa nama gadhummaati jechuudha. Gadhootatu walitti qabameera. Booji'amtootatu walitti qabameera. Jarri kun yeroo araararra turre waan araaraa foolii araaraa qabu haasa'uurraa waan isaan gochaa turan miidiyaa irratti bahanii uummanni Oromoo raga. Abiy Ahmed piroojeektii biiliyoona 10 doolaara biiliyoona 10 baasuu qabna sana hundumaa dhaabneetu waraanatti deebisnaa nama jedhe. Nama akkasiitu ilma abbaa gadaati jedhamee harka walitti rukutamaa fi nama ajjeesaa hafa yoo ta'e inni cubbuu tokko iyyuu qabu ka cubbuu qabu uummata Oromoo isaa nama akkasii aangoo barcuma siyaasaa itti kenne harka rukutuufiiti jala deeme. Kanaafuu duuti kun gatiidha isa kafalchiisaa jira Oromoo gatii harka isaati ta'aafii jira. Kun ammaa kaasee dhaabbachuudha qaba. Duuti akkasii tokko lamaan nurraa hin dhaabbatu itti dhafuu. Kanaafuu tokko lamaan nurraa dhaabbatu itti fufaa taanaan immoo ka du'uu qabnu guyyaa tokkotti duunee waan xumurachuu dandeenyu akka bara PPLF goonee sana har'a woboonuu jira. Gaafas woboon humna qabu iyyuu hin jiru. Harka duwwaayyuu TPLF gara maqalee geesse Oromoon booji'amtoota ishee kaleessaaf immoo aangoo kenna. Isa sanaaf immoo gatii kaffaleera. Gatii kana garuu kaffalaa itti fufuu hin qabu. Ajjeechaan akkasii kun selectively ka deemaa jiru. Ajjeechaan akkasii kun namoota dhiibbaa taasisuu danda'an keessumaa immoo siyaasa biyyitti har'a warra akka lidatuu Ayyaalee Faayyuu baqatee keessaa bahee jechuun bara Tigiree waan meeqa jecha nagaan kan deemaa ture namoonni akkasii maa keessaa bahan har'a ni ilaalanii jechuun namoota akkasii kan isaan argan namni akka Abiyyi gaaddidduu isaa
baqataa ooluu dhuufu dhuufee ofiisaa of abaaraa oolu. Namni akkasii kuni yoomiyyuu dabeessa. Dabeessi namaan iluu dabeessi akkasii kuni waan tokkotti iyyuu hin amanu. Ispeesii siyaasaa bal'isuu fi bakka nuu kennu irratti hin amanu waan ta'eef namni akkasii kuni bakkaati ka'uu qabaa jechuudha. Bir'ataa nama jira. Diktaatoroonni yookaan abbootiin irri akkasii amala akkasii xiqqoo dabeessa yeroo hedduu yookaan immoo gad'aantummaa rakkoo qorqalbii haala guddina waan akkasiiti qabu. Namni kun immoo akkasi rakkina akkasiitu ittiin taphataa jira. Namni akkasii kun Oromoo biratti akkamittiin ilaalamaa jennee yoo ilaalle Oromoonuu beekaa jechuudha. Erga mana eeguun hin oollee sareef qoricha qotaniidha. Gara sanatti ka deemuu qabu Oromoon malee booru tokko du'e, iftaan tokko du'e, achii tokko du'e, namni kun achuma taa'a. Oromoon bo'aama hafaa kun hin taatu. Bara Tigiree akkasuma gariin harka rukutaa, gariin immoo du'aa ture. Arge immoo waan arguu qabu. Har'as akkas ta'uu hin qabu. Warra bu'aa bubuutuu xixiqqoo tokko argatee sanaaf jechaa Oromiyaan jijjiirama keessa jirti jedhu nama har'a kumaatamaan du'u. Bara Haayile Sillaasee, bara Dargii, bara TPLF turte beeki. Namni guutuu Oromiyaa keessatti bara Haayile Sillaasee nama meeqa du'ee seenaatiin lakkoofnee beekuu dandeenya. Bara Dargii nama meeqa du'ee seenaatiin lakkoofnee beekuu dandeenya. Bara TPLF nama meeqa du'ee Oromiyaa keessatti seenaatiin lakkoofnee beekuu dandeenya. Bara namni bulguun kun aangoo irra jiru kanatti guutuu Oromiyaa keessatti waggoota hedduu keessatti miti. Oromiyaa ganda tokko keessatti guyyaa tokko keessatti nama ajjeefamaa oolaa jiru lakkoofne itti bahuun nu dhibeeraa jechuudha. Haala akkasiitti Oromoon taa'uun haala akkasii keessatti hanga kana hadooduun rakkoo guddaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kana xumuruuf qophii araara deemneerra Oromoof jecha wareegama kafalamuu qabu kafallee deemneerra yoo ni duuna ta'e duunee Oromoof darba yoo ta'e jenne jaallan keenya mari'annee sochooneerra. Jarri kun araaraa miti kallatti araarri irra deemu iyyuu hin beekan. Oromoof araaruma iyyuu yaadaan jira. Kanaafu Oromoo waan ittiin fixachuu qabuun fixatuu qaba. Kanaaf duuti jaalbatte du'a nam tokkoo qofaa miti. Waan biyya irrattii fi saba irratti aggaamame. Kun immoo akkaataatti keessaa bahamuu danda'amu waraanni bilisummaa Oromoo kallattii ni kenna. Kallattii kennuu qofaa miti lubbuus ni kenna. Uummanni Oromoo isa kana keessatti gaheesaa bahachuudha qabaa. Kana. Ayyee galatoomaa gara jaargammeettiin dhufa. Egaa kanumaan wal qabsiisee uummanni Oromoo daa'imman isaa dhumaa jiru qe'ee kibbaanga kaabaatti ba'aaf lixatti yeroo akkuma makaa ture balaadhaaf saaxilamee jirtu jira. Akka waliigalaatti waamichi isin dhiyeessitan yookiin ergaa isin dhimma kanarratti qabdan kaammaatti dabalamee maali? Ayyee daandii galatoomi. Egaa uummatni Oromoodha maan keessatti iyyuu gannoota shanan jaan kana maan keessummeessaa jira. Anarraa kan itti muumiti jechuudha. Ajjechaan amma godhamaa jiru kaleessas ka ture qaroo hayyuu akkanumma ajjeesaas ba'anii Haayilasillaasees, Minilik, Seenuus jettuu, Dargiis jettuu, TPLF faas jettuu. Isa hayyuu qaroo uummata kana hin sochoosa, uummata kana isa dhagaa jedhan yeroo hundaa yoo jeessa ta'e asiin ba'an san bira dabreetu ilmaan isaati iyyuu namuma akka nama akka daa'ima isaa budaarraa dhossan jedhan Oromoon dhossaa baate. Sanyumti nama qaroo jedhum, sanyumti nama jannaa jedhu iyyuu akka dinfuufne daa'imuma isaati iyyuu adamsaa ba'an. Mootummootiin dabraa gaana gammaatti jiran jechuudha. Ammoo yoo kana godhan uummata kana laaluu jiran hagam ilma isaatiif dhukkubsata. Hagam qaroo isaa jabaa isaa kana kan sagalee isaa ta'u kanaaf hagam dhukkubsata. Dabareedhaan argaa waan dhufaniif Oromoo tuffatanii kana godhaa jiran. Akkuma jaalli kaase Hacaaluun, Daadhiin, namoota hedduun hoggaa namoota hedduu Oguu du'u sanatti Oromoon wanta inni lafaa kaasee hin turre. Gaafa Hacaaluu san xiqqoo guyyaa sadii guyyaa afur akkasitti tatta'ame achiin booda hin jallisi. Yeroo isaa eeggateetti irraanfachiisetti akkuma mootummoota dabranii qaroo fi janna isaa keessaa fixaa jira. Oromoon garuu akka itti hubate hin beeku. Duutii yeroo hundaa borus itti mufufa. Fitaanis qaroo itti mufufa. Haga qaroo fi janna jabaa dhimma Oromoodhaa hin jijjiirranne. Dhaabbin isaa jalqabaa kaasee haga dhumaatti itti fufu cufaayyuu keessaa guuranii ijjeessan.
akka nama gartee jabaaf qaroon dhabamee akkuma kaleessaa sanatti namootumti hin herreegne qofti walitti hafee akka barbaadetti bitee barbaadu jeesee barbaadu kaasee ittiin jiraachisutti. Hamma ganna shanii kun ammoo adda Oromoodha. Akka jaldeessaa fi saree waliin aannan buusanii fennaan jaldeessi aanan kaanitti harka cuuphee saree jala qabee saree irraa arraabdi. Amma qaa xixiqqaa xixiqqaa tokko Oromootti kunoo akkas sii goone jechuudha. Isa immoo beeke. Isa immoo dhaabbiidhaan sirriiniti qajeelaaniti jedhu ammoo dabaree dabareedhaan qabbaneessanii tursiisanii irraanfachiisanii ajjeesan. Namni waan saba isaa sana xumuraatti qabatee akka inni hin deemne wooma guyyaa lamaan sadeen tokko boo'ee callisu waan beekaniif Oromoon kana godhuun qabdu gaama. Kan jiru baafattee akka Oromoon ammaan tana itti jirtu nami itti himaneen cuftuyyuu hin beeka. Bakka cufatti jaarsi obbaa jira. Abbaan gadaa karrayyuu bakka tokkotti obbaasan. Namni dubbatee hin jiru. Warri kun qawwee baasee qawwee qabatee mootummaa naane yookaan cabxee baqxee hin jenneen. Warri qawwee qabatee isaan lolu'eeti afixu danda'u. Warra karaa nagaatiin ammoo warra gaaffii Oromoodhaa jedhu yookaan ammoo Oromummaadha kaasu fixu jiru. Oromoon jala hin dubbanne. Shoon bahaatti dhimmu kana jaarsa biyyaa beekaa hayyuu qaroo isaanumaayyuu warruma irraa aangoorra jiru kanaayyuu kan. Fincila san keessatti qooda guddaa qabu isaan caalaa qooda guddaa qabu jaarsa biyyaa hayyuu qaroo siidaalleen ajjeesan manuma isaa keessatti ajjeesanii bira deeman ajjechaan kun filatamee qaroof janna jabaa keessaa guuruu jiran kanaaf Oromoon cal'isee taa'uu hin qabu mootummaan kun eega aangootti dhufe Oromoodhaaf waan inni maqaa akkuma duratti jedhe sanaan alatti wanti Oromoon argatte hin jiru kan durii caalaa manni irra gubatu jira. Ka durii caaraa hayyuu qaroon ajjeefamu jira. Kanaaf Oromoon maqaa Oromoo taangorra jira jedhuun gowwoomuun ana gammaatti waan argee keessaa bahuu qabuun jedha. Wanti jijjiirama tokkolleen hin jiru. Oromiyaa keessatti nagaa buusuun hin barbaadan. Isaan akkanatti jiraachuu fedhan maqaa Oromootiin Oromoo wanta godhatanii waan barbaadan akkuma wooma kaleessaa san raawwachuutti jiran. Oromoo immoo maqaa callaa. Ijjechaa malee waan inni irraa fayyadamee faayidaan inni irraa argate tokkollee hin jiru. Mee Oromoo of duub deebii ilaali ganna shanan kan keessa maan irraa argatte waan takkaan takkee akka duratti jedhe sana otaateen alatti. Inni sun immoo kan ittiin sijjeessan kan ittiin afaan si qabsiisan garuu kaayyoon isaanii kanaaniti. Oromoon waa Oromummaatu akka hin dubbanne. Oromoon waa'ee biyya Oromiyaa jedhuyyuu akka inni ganee sammuu isaa keessaa baasuu hojjechuutti jiran. Isuma kaleessatitu afaan jijjiirrate maqaa jijjiirrate sitti dhufe. Kanaaf akka kanatti itti fufuun Oromoo waan Oromoodhaaf maluuniti. Kanaafiyyuu guyyaa lama guyyaa sadi wacuun yookaan ammoo guyyaa kan cufaayyuu bo'uun falan ta'uuf Oromoodha. Kanaaf akkuma jaalli jedhe yeroon isaa kenniteef hin duutee malee homaan argan. Kanaafiyyuu isa yeroo dhumaatiif. Kan hambisu wareegan barbaachisu baafame xumuratti godhamuun dirqama taate jechuudha. Kana keessatti ammoo waliigaltee guddaa feeti. Oromoon tokko ta'uu qaba. Afaan tokkoon itti dhuftuu qabda. Kanaaf egaa xumura irratti waan kana irratti jedhu nan qaba waan taateef gabaabaatti haganuu siin jenna. Ayyee galatooma gara jaalmarrootti hin dhufaa. Egaan aabaa oboon keessisaa nagaa hin qabu. Humna tokko miti jedhanii yeroo dubbatantu dhagaama qaamuma olola sanaa keessaa inni isaan araaraan isin waliin ta'an akka jirtu ta'e haalli wal hubannaa hooggantoota gama bulchiinsaa fi kaayyoo hin jiru wanti diinirraa ololuuf wanti isin of akkaa qabdan maalii akkasumas eenya kana yaa'ii walitti fufiinsaa godhachaa turtan walga'iin kun maal ture maal fa'aa hojjete uummataaf maal hubachiistu. Ayyee fayyaa ta'e jaaldaandii. Egaa titiisa irraa akkuma damma hin eegne diina keerraa aabaa obboon dhaabatas gabbaa qabsoo bilisummaa Oromoo ofitti fudhateef niinsudha jedhee akka sii himu dhagahuu namni barbaadu jira jedhee yaadu. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoon bilisummaa Oromoo
adda bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromoon gaggeeffamaa jiru kan yeroo kamiyyuu caalaa keessoo ofiisa kan ta'e akka atuu jette marii yeroo dheeraarra akkuma turre jechuu kallattii walii kennee bobbaa waraanaa qindeessaadha jira. Haala akkasii kana keessatti silallee tuttuquu yaadeen ture waraana bilisummaa Oromootti akkaataa hin malleen kan miciraan hin qabne, akee kan qabne, kaayyoo hin qabne, qabsoon bilisummaa maal akka ta'ee fi bilisummaanuu maal akka ta'e, loltuun bilisummaa maal akka ta'e kan hin beekne, akkanumaan waraanni bilisummaa Oromoo uummata isaa biratti kabajaa fi kunuunsa inni qabu ilaalee jireenyaaf kan bahe hedduutu ture. Kana iggitiitti gochaadha jirra. Sila sii kaaseeraa jaallan kaabaa kibba bahaadhaa gidduu biyyittiitti wal hubannaa uumnee namni tokkoyyuu maqaa waraana bilisummaa Oromootiin dirree qabsoo bilisummaa kan Oromiyaa keessatti adeemaa jiru, bosonaaf laggeen Oromiyaa keessatti kan deemaa jiru kana sababa keenyaan namni tokkoyyuu hulluuqee seenee Oromoo irratti dararaa akka hin gaggeessine afaan tokko walii galleetu calallee irraa jiru. Calalli akkasii kana keessatti kan sila sii kaase ajjeechaa garaagaraa kan raawwatu mootummaan gadi galoon kun kan bobbaafatee ture amma dachaafataa jiru dirree kanarratti bakka dhaabbachuu danda'u tokkoyyuu hin qabu sana dhorkanneerra. Maaliif jennaan qoraattii hamaa afata kee jala jiru ciisicha si quqquuquu danda'u bakka sanatti dhiistee waa'ee boruu yaaduu hin dandeessu, hirribayyuu hin qabu. Kanaaf qoraattii hamaa qoree dhoqqee keessaa rirmee dhaaba keessaatidha qulqulleeffataa jirra. Diina isa waloo irrattidhammoo kallattii kaawwannee jiru. Walgayiin yeroo dheeraa gaggeessaa turre, kan atillee keessatti hirmaataa turte, kan jaalgammachuunis keessa jiru, kan yeroo wal argine kallattii isaa walii keenya deebine. Walgayiin sun rakkoo nu keessa jiru seecca'ee baasee furmaata kaa'e. Furmaata kana keessatti zooniilee Oromiyaa kallattii waraanni bilisummaa Oromoo irra bobba'uu danda'u bakka saddeetitti qoodee zooniilee saddeet kana keessatti sochii waraana bilisummaa Oromoo akkaataatti naamusa isaa to'achuu danda'uu fi bobbaasaa qindeessuu danda'uu fi hooggansa kana tolchuu danda'u of keessaa filatee haala kanaanis koree miseensota gumii sabaa nama 57 akkasumas koree miseensota gumii sabaa shanee gumii yookaan koree hojii raawwachiiftuu nama 7 achi keessaa eeggataa nama 5 dhaabbataa nama 7 eeggataa nama 5 kana filatee kallattii walii kaahee bobbaa fi akeeka ittiin socho'uu danda'u walii himee uummanni Oromoo haala akkasii kana keessatti eessattiyyuu miidhamuu akka hin qabne miidhamuu akka hin qabne qofaa tiksuu osoo hin taane waan manaa baaneefis guduunfuuf akkaataatti kallattii walii keenyatu jira. Kanaan duras dubbachaa turre jaallan yeroo adda addaa keessumaa waraanaa kaadhimamaa dirree irratti leenjisee yeroo waraana gochaa turetti zoonii adda addaa irratti haalli ta'aa ture, qophii ta'aa ture, haasa hamaa turre jechuudha. Qophiin sun amma gara guduunfaattidha adeeme. Qophiin gara guduunfaatti adeemaa dhufee fi har'a yeroo mootummaan gadi galoon kun kan mootummaa ta'uutu hin dandeenye, ganda tokkoyyuu hin bulchine, ofiyyuu bulchuu hin dandeenye, bara kanatti biyyittiin dinagdeetiin qilee buute, uummanni biyyittii bahee galuun rakkoo ta'e, namni guyyaatti ajjeefamuyyuu lakkoofti isaa 20,000 ta'e, mootummaan akkasii kun yeroo itti wadaroon morma isaatti keenya itti jabeessinu gahuu arguutti jira. Sanarraa namni bishaan nyaate hoomacha qaqqabata waan jedhani silaa bishaansi nyaatee qaqqabannaan hoomichaa liqinfamuus hin oolchu. Liqinfamuu hin oolu silaaftuu gaa ofiyyuu duutii maaf ofuutii jedha weellisaa jaalatamaaf kabajamaa Zarihuu Wadaajoo boollasaa daadhii naa guutu. Kan akkasiitu olola kanatti jira irraa kan hafe waraanni bilisummaa Oromoo kallattii walii kenneera. Hoggansa akkan ammasiin jedhetti filateera. Ajajaa olaanaa itti aanaa koree hojii raawwachiiftuu miseensota gumii sabaa akkasumas koree seeraaf to'annoo kaawwatee jira. Zooniilee akkan ammasiin jedhetti zoonii kanaan dura kaaba, kibba, baha, dhiya, giddugaleessa,
kibba baha jechaa turre irratti zoonii lama dabalataa naannoo Finfinneetti zoonii hara Arsadee akkasumas immoo zoonii naannoo Gujii keessatti zoonii madda Albuudaa kana lamaantu itti dabalamee zoonii saddeet ta'ee zooniileen saddeet kun akkaataatti waanan amma jechaa jiru kana warra liqinfamuu sodaa hoomacha qaqqabataa jiru wadarooni morma isaaniitti taa'ee itti jabeeffamu kan akkaataatti tolfannudha. Isa kanaafidha kallattii walii keenya walii galtee sadarkaa akkasii irra geenye. Keessi keenyi kan yeroo kamiyyuu caalaa akka jaalli kiyya jedhe amma tasgabbii fi jabina hora. Haala akkasii keessatti dandamachuu kan hin dandeenye akka feete buluu ka fedhuu fi miciraan kan hin qabne maatiifillee kan hin taane akkasii immoo qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti cilee gurraacha nu dibuu hin qabu waan ta'eef calalamu qaba. Kanatu adeema. Uummanni Oromoo waan abdii nurraa kutuu hin qabu. Har'a yeroo akkasitti Oromoonu kaleessa waan dogoggoretti gaabbee gatii gaabbii isaa sana gatii isa kafalchiisuu jiru kana keessaa bahuuf yeroo tattaafatutti waraanni bilisummaa Oromoo waan duuba mucucaatu hin qabu. Yoo yaadattu ta'e jaallan ammaa bara 2018 namni daa'ima hanga jaarsaa dubartii hanga dhiiraa qabsoo kana keessatti reefu Itoophiyaan garii gariin malee kafaa jechuutti ka'e garii gariin ergamaa garii gariin museefaa jechuutti yeroo ka'e sana namni kun bulguu ta'uusaa ka arge waraana bilisummaa Oromoo qofa ture. Yeroo akkasii yeroo machii fi mirqaana akkasii sana keessa tureyyuu waraanni bilisummaa Oromoo fageessee dandeettii waa arguuti qaba ture. Yeroo akka amma hundumtuu dhugummaatti namni kun nama akkamii akka ta'e dhugummaatti mootummaanii gartuu hattuu fi booji'amtuu akkasii walitti ijaaramte saba kamuu bakka hin buune eenyummaan ishee yeroo mul'ate kana keessatti waraanni bilisummaa Oromoo duudaaf jaamaa ta'uu danda'a. Ka'ee ilaalu ofiitti duudaaf jaamaa malee waraanni bilisummaa Oromoo qareeyyii hedduu fuulduratti arguu danda'an qaba. Goyyoomfamuu akkasii sana keessatti abdiin jira. Qabsoon bilisummaa Oromoo haala kamiinuu taatu gara gudunfamuutti deemuun ni danda'ama jedhanii yeroo akkasii sana keessatti amantaatiin afaan Oromoo dubbanna jedhame jaarsa gandaa hin barbaachisu, halagaa nu gidduutti hin barbaachisu, nutu dubbatee walii galuu danda'a jedhame mallattoo tokko malee walii galtee tokko malee yeroo biyyatti galame har'a gatii nama kafalchiisaa jiru kanaaf sababa kan ta'eyyuu waraanni bilisummaa Oromoo waan har'a ta'uu danda'u fagootti akeeke akka nama mul'ata qabuutti jechuudha. Kanaaf har'a wanti ta'uu danda'u, wanti diigumsa fiduu danda'u, wanti mooraa qabsoo keessatti daddaaqamaa fi caccabiinsa fiduu danda'u tokko iyyuu hin jiru. Inni dirreerra jiru beeka waan itti jiru akkamitti akka guduunfummoo kallattii isaaf kaahame eeggataa jira. Isa kallattii eeggataa jiru kanatti dabalata uummata Oromoof akka jaalli kiyya jedhe waan dabarsinu qaba. Harka duwwaayyuu gaafa harka duwwaa dhagaa darbachuun burtukaana malee mootummaa hin buusu jettetiif illee qoosteyyuu waan junior partner jedhanii mootummaa Itoophiyaa kanaaf gargaarsa adda addaa kennanii hiriyyaa godhatanii warri ijaaree waggaa meeqa bara TPLF sana waan terorizimii yookaan shororkeessummaa fa'aa lollaa maal maal jedhanii rakkoo meeqa dhiyeessanii doolaara biileenaan guuraa turanii waraanni isaan ijaaraniyyuu dhagaatiin jigee jiru. Beeka Oromoon gaafa ka'e. Uummanni Oromoo onneen sun har'as inuma jiru. Ilmoo mooyyeen kan qawwee hiikkatte shamarraan Oromoo qarreen Oromoo inum jirti. Dhagaa darbatee burtukaana miti inni mootummaa buusuu danda'e qeerroon Oromoo inum jira. Qeerroon sunii fi qarreen sun hedduun immoo har'a harka duwwaa miti. Hidhannootiin jiru. Qabsoon Oromoo yeroo inni goolaba argatu, gudunfaa argatu har'aa jiru. Kaleessa qeerroo fi qarreen dhagaa darbate harka duwwaa wareegame wareegama isaatti iggitii namni godhu dhibuun albaadhessi akkasii akka bahu taasiseera. Har'a hidhannoo qabaachuu irratti dabalata ammoo waraanni bilisummaa Oromoo qabsoon bilisummaa Oromoo eenyuuniyyuu gara dabarte yookaan haqaaqamte akka isheen albaadhessa namoota akka har'aa bulguu dhiiga namaa dhangalaasanii harka galtu hin heeyyam. Kanaaf uummanni Oromoo abdii nurraa qabaachuu isa kaleessaa caalaayyuu har'aa jiru. Wareegama gaafata, wareegama ni gaafata. Maaliif wareegama gaafata? Jarri kun gadhummaan isaanii biyya biraatti beektaa?
hanga harra waraanni bilisummaa Oromoo lolee, hanga harra qabsoon bilisummaa Oromoo jara kana kokkee qabe too biyya biraa ta'ee wal haasa'aniitu duuti kana caalaa, kufaatiin kana caalaa, manca'insi kana caalaa, golgolaa'uun jiruu kana caalaa akka ittiin fufne lola dhaaba biyyi biraa. Hankeenyi wareegamni isaa ulfaataa maaf ta'a? Hanga xumuraa, hanga xumuraa, hanga yookaan dhaqxee harkaan isaan qabdu yookaan immoo dhaqxee itti dhukaastee ajjeestutti jarri kuni gadhummaa hamaa lubbuu namaa fomaa dhimma hin qabne gaafa Tigireen dhuftee Dabra bira hangalaa turte yoo yaadattu ta'e wanti jarri bulguun kun jettu uummata kaaste Finfinneetti qawwee 600 hirree irraa hin lollaa. Sadarkaa kanatti nama yaadu hanga dhaqxee ajjeestu yookaan harkaan qabdutti xumuruun hin rakkisa. Kanaaf ulfaate hankeenya. Haala amma itti deemamaa turee fi haala amma Finfinnee jala galee waraanni bilisummaa Oromoo taa'aa jiru kanatti silaa osoo mootummaa mataa qabu ta'e dhumaatii itti aanuu fi mancaatii itti aanuu fi kufaatii biyyaa itti aanuu hanqisuu barbaadu osoo ta'e hamma kanayyuu nutti hin fudhatu. Hankeenyi kan inni jabaatee fi mootummaatu mootummaa akkasii miti mootummaan akkasii hin jiru biyyattii kana keessa. Hanga namni lafarraa dhumuttidha, hanga isaanitti hin bu'amnetti, maatii isaaniitti, ijoollee isaaniitti, fira isaaniitti, hiriyyaa isaaniitti, gartuu fedhii hannaa fi saamichaa wal fakkaataa qabu waliin jiran sanatti hanga homti tokko iyyuu hin buunetti jarri kuni uummanni kuni lafarraa yoo haxaamee dhume dhimma hin qaban waan ta'aniif kanaaf ulfaate qabsoon keenya. Kanaaf wareegama fedha. Uummanni Oromoo waan lama qaba. Waan lama keessaa garuu lachuu hin ta'uufi tokko filachuu qaba. Inni tokko. Mirga barbaadu, gaaffii barbaadu, dhugaa barbaadu argachuu dhaqa. Qaama araaraa kanarratti tokko waa'ee dhugaati kan nuti kaasu. Kan mootummaan kun akka ciilalluutti qaama isaa keessatti galee akka qoraattiitti nu baqata. Akka isa Tigiraayitti raawwateetti araarri kun raawwachuu hin danda'u. Fact finders yookaan warri dhugaa barbaadan qaamni walabaas jiraatanii maaltu ta'e Oromiyaa keessatti, maaltu ta'e guutuu biyyattii keessatti, duutii walitti qabachuutiin raawwatamaa ture ilmaan qulqulluun du'an eenyutu gaggeesse? Dhugaan barbaadamuu qabaa jenna. Araarri waraana institutionii biyyattii dimookiraateessanii sektarii sanatti waraana galchanii biyya nagaa gochuu qofaa osoo hin taane nagaa sana keessatti dhugaan barbaadame abbaa dhugaaf galee abbaa dhugaaf erga galee warri yakka dalagne yoo jiraanne prosecutor ta'uudha qabnaadha jedhe mana murtiitti dhiyaachu warri damni irratti gaggeeffame immoo gumaan kafalamuufii qabaa jenna achii booddee immoo araarri bu'uu qabaa jenna roadmaappii kanafaati kan jibbame itti qoosame ololatti jijjiirame. Shanee dhaangoo barbaadde maali? Kana fa'aatu dhiyaate. Dhugaan barbaadde. Akkuma isa biyya Tigiraayitti ta'e sana uummati miilee namee qarga du'ee booddee harka wal qabatee gale. Kanan barbaadu nuti. An kana achi balbala rakkoo tokkoo cufteetu rakkoo kan biraaf balbala banta. Bu'atu ture ka'a. Lubbuu namaatu ba'eera. Qabeenyatu manca'eera. Biyyatu qilee bu'eera. Biyyi kuni failed state biyya kufteettu namni kufteettuu sana Tigiraayi cittee Oromiyaan citee Sumaaleen cittee akkasitti biyyi kufteetti ilaala. Biyyi kan isheen kuftu jalqaba sammuu namaa keessatti. Sammuu namaa keessatti uummanni sabaaf sablimmittiin biyyattii kana keessa jiru Itoophiyummaa Itoophiyaa biyya kootii dhuun qabu sammuu isaa keessatti. Sammuu keenya keessatti waan kooman ta'e yookaan waan waloo ta'e biyyi keenya Itoophiyaa dheetiniin saba kana hunda walitti nu fidu hin qabnu. Sabni kun hundiyyuu biyya mataa mataa isaati qaba. Independent state'tu gabrummaatiin walitti dhufu. Kanaaf biyya waloo taate hin qabnu sammuu keenya keessatti iyyuu Itoophiyaan biyya jedhamtu kufteetti. Failed state ta'uun ulaagaa hedduutu jira. Akkasumatti gargar gabbabbahuu sabootaa yookaan immoo adda ciccituu biyyootaa qofaatiin miti jedha. Haala akkasii kana keessatti dhugaan osoo hin argamiini balbala rakkinaa tokko cufnee rakkinaan biraaf balbala banuu hin barbaannu yeroo xumuraa fi cufannee deemuu qabna achii booddee immoo sabni bilisa ba'e. Hiree isaa murteeffachuudha qaba kan jedhu suni rakkoo ta'e waan ta'eef mootummaan akkasii kan mootummummaa foormii mootummaa qabaatee kan dhiyaate nuyi sadarkaa shiftaattuu dhiyaachuu hin dandeenye jechuun mootummaa kan jedhamee amma aangoo irra jiru kun. Kanaaf kuni waan kamiinuu bifa kamiinuu bakkaa ka'uudha qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa kanarra jira malee akka ololamu sana. Akka ololli kuni maaliif yeroo kana ka'ee jedhee ilaaluu qaba namni. Mootummaan kun yoo waa hunda gochuu danda'eera ta'e yoo barbadeessuu danda'eera ta'e maaliif nama ajjeesuun dhufu? Mootummaan kun guutummaa guutuutti loojistikii waraana bilisummaa Oromoo dhuunfatee
hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo dhuunfatee waraanni bilisummaa Oromoo dhibbootaan kumootaan guyyaarraa guyyaatti harka kennate. Waraanni bilisummaa Oromoo kun iyyuu inni isaan kaleessa shan jedhan suni har'a immoo dhibbootaaf kumootaan harka kennatu. Innumtuu sobni isaan soban beeke waan kaleessa soban akkatti soban illee irraanfataniitu soba kaleessa hanbiraanu sobani har'a immoo jijjiiranii kan biraanu sobuu jechuudha. Uummanni Oromoo isa kana ni arga. Uummanni biyyittii keessa jiru short memoriyaan inni jedhametti qoosame suni qoosaa miti. Akkasitti fakkaata. Kanaafidha soba kaleessa soban illee namni nu jala deebi'e ilaalu hin jiru jedhanii soba haaraatiin gad dhufanii haaraa soba waraana kumaatamatu harka kennataa jira. Kaleessa immoo waraanni kun dirree irra iyyuu hin jiru ture. Kamtu sirrii egaa kaleessa waraanni kun shanii lama barbadeessinee irra hin jiru inni kaan daangaa itti babbaqateera hoogganni isaa baqateera hin jiru har'a immoo kumaan harka kennachuutti jira. Isa kaleessa hin jiru jedhan amanama uummanni Oromoo isa har'a kumaatamaan harka kennata jedhan amanama. Soba kaleessa soban illee akka kaleessa sobanii yaadatan har'a immoo jijjiiranii sobuu jiru. Dhuguma dhugaa qabu uummanni kana jala deemee yoom yeroo qabaatee kana laala uummanni rakkoo keessa jira. Uummati lafaa dachee ajaa'ibaa sangaan qottee yookaan tiraaktaraan qottee yookaan kombaayinaraan qottee miti kophee miila keetiin dhiittee irra facaastee waa hunda biqilchitu dachee gara laafettii kanarra taa'ee uummata beela'u. Uummata akkasitti beela'u kanatti immoo qamadii biyya alaatti erguu jirra jedhanii uummatatti qoosan uummata akkasiitu biyya keessa jira. Guyyaarraa guyyaatti waan hojjetee harkaa gara afaaniitti geeffatutu iyyuu rakkootti ta'eera. Yoom taa'anii soba akkasii ilaalaa oolu. Warri isaan sobanii fi warruma deeggaraa fi kaabinee isaanii miseensa isaanii warra albaatiin kofa guutee jiru sochii waraana bilisummaa Oromoo tasgabbiin mooraa qabsootti dhufeeru isaan yaaddesse yaaddoo jalaa baasu. Humna qabna immoo jedhanii isa humna hin qabne, isa ijaarsa hin qabne, isa nagaan harka kennatee biyya keessa jiru immoo ajjeesu. Mee waan tokko kaaseen xumura dubbii Oromoo kana. Oromoon nagaaf jecha wanti inni aarsaa inni kaffalu yeroo hundumaa gatii guddaa nu baasisu itti fufuu hin qabu. An fakkeenyuma tokko isaanuma keessaa taayyee danda'an kaas. Taayyee danda'aa hiriyyaa kiyya ture. Farrareef hin dubbadha. Nama garaa waliillee turree jechuudha. Mana hidhaatti illee waliin turre. Waa tokkoon itti himaa ture yeroo sana. Waraana taanaa jennee yeroo deemaa ture. Yoo waa dubbatta ta'e waan dubbattu sana waan ittiin tiksitu qabaachuu qabdaan jechaa ture. Taayyeen kaleessa waraana bilisummaa Oromoo akka bulguutti dhiyeessaa ture. Gaachana isaatii ta'uu waan danda'u ture jechuudha. Har'a immoo ka'eetu bulguun eenyu akka ta'e gaafa hubatu otoo ijaarsa tokkoyyuu waan isa tokko ittisu tokkoyyuu homaa lafaan qabaatiin bulguu arrabsee jechuudha. Bulguun sun isa nyaate. Oromoof wanti an jechuu barbaadu yoo waa jechuu barbaadda ta'e waan ittiin ofittistu qabaadha. Oromoon rakkoonsaa ishee kana. Ijaaramuu jechuun nama shantama walitti dhufuu jechuu qofa miti. Namni shantama walitti dhufu kun fakkeenya tokko nuti akkatti deebinee biyyatti galle yoon kaase Oromoo akka kaleessaa miti kan ijaarreeru. Ijaaramee nama shantama ta'ee ijaaramee buusii wayii buusuu qofaa osoo hin taane bakka ijaarametti dubbatee nama amansiisu lubbuu namaa karaa dabarsuu. Nama waajira wayii keessaa qabaachuu, nama daandii wayii irraa qabaachuu, nama bakka tokkotti waa murtii kennuu danda'u qabaachuu ijaaramuu jechuun akkasii. Dubbattee nama amansiisuu jechuun akkasii. Oromoo akkasitti ijaarametu jiraa fi kiiloomeetira kuma meeqa nagaan baanee nagaan gale. Ijaarsi Oromoo dubbachuu qofaa miti. Hacaaluun onneerraa sirbee onneerraa dubbate. Ofiisaa qofa bakka of bu'eetiniin akkas godhe malee ijaaramee waa lafa jiru. Habashoota tokko yoo ta'e yoo sirbee waa godhe dudduubee irraa waa qabu ijaaramaniif. Yoo inni tokko waa dubbatee waa ta'e ammuma waa jijjiiru. Iskindir Nagaa yeroo tokko Gojjam keessatti qabamee daqiiqaatti hiikame. Hidhuu sodaatanii jiru. Of qofaa bakka hin buune waan bakka bu'e sana warri bakka isa bakka kooti naa bu'e jedhu jala jiru. Battee urgeessaa ajjeefamee calleedha. Batteen ofumaa iyyaa turee jiru. Uummanni Oromoo silaa inni iyyee fi. Nama kootii jedhee onneeffatee hin kaaneef Hacaaluunis akkasitti du'e daadhiinis akkasitti. Oromoon osoo waan ijaarratiini osoo waa hin qabaatiini qobaa qobaa ofiisaa inni du'u kuni bishingaa ishee bishingaa hedduu keessaa qobaa daraarte simbirri nyaattu. Qaroo ishee qobaa ishee waa hubatte daftee jaamte akkasittiin ta'uu hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo wanti inni arges kana. Wanti inni wal gurmeesse wanti inni irree qabaachuu fi qawwee kaasuuf murteeffate kana qobaa qobaa dhaabbatanii
akka sangoota burree sana dabaree dabaree nyaatamurra wal ta'anii akkuma itti qaata farii waraabessi nama nyaachuurra waraabessa nyaatanii lulluuqqachuu hidhe sanaa hin kenninu mirga saba keenya. Ummanni Oromoo carraa lama qabanin jedhee ani xumuru tokkooni mirga gaafataa jirra. Mirga gaafataa jirru kanaaf yoo mirga dha barbaada ta'e mirgi nuti barbaannu warri nuti lolaa jirru warra gadheedha. Akka qoosaatti dabarsanii nuun kennan wareegama guddaatti nu galchu. Wareegama sana ofitti fudhachu. Asii du'e achii du'ee jenneetiniin abdii cabnee mataa cabnee taa'uu miti. Yoommoo wareegama sodaanna ta'e immoo mirgas barbaaddee wareegama immoo hin fedhu jettee lachuu walitti hin ta'u. Wareegama jibbata taanaan mirga hin barbaadiini gabrummaa nagaa qabdu fudhadhuuti mootummaa abbaa bulguu kanaaf waan inni barbaade kennii akka barbaadetti si dhiite akka barbaadetti si fe'ate haa jiraatu callisii taa'i. Lama hin danda'an. Waraanni bilisummaa Oromoo waan murteeffate murteeffateera. Waan murteeffate immoo wareegama isaas itti beekaa itti seeneera. Ijoolleen kichuun guyyaarraa guyyaatti kan ishee wareegama kafaltus kanaaf. Mirga barbaanna mirgi sun immoo akka qoosaatti hin argamu wareegama fedha wareegama sana immoo kafalaa jiru. Ummanni Oromoo isa kanatti dabalamu. Mirga barbaanna mirga barbaanne immoo wareegama sana inni akkas ta'e jechuurra yeroo gabaabaa keessatti waan ittiin keessaa baasu. Waggaa 10tti namni miiliyoona tokko hin dhumata yoo ta'e waggaa 10tti miiliyoona tokko miti guyyaa 10tti namni 1,000 tonduu hin fixachuu ni dandeenya. Kanumaan siin jechuu barbaada. Ummanni Oromoo yeroo hundumaa ijaarsa inni haasoo ijaarsa walumatti dhufanii walitti haasoo humti. Dhiibbaa kan uumuu danda'u. Ijaarsi isaa fakkeenyaaf warra Tigiree yoo fudhatanii ilaaltan sanaatoroota adda addaa warri ala jiran fa'a kun sanaatoroota adda addaa isteetii isaanii keessatti jiranitti akka nama lammii biyya sanaa ta'eetti dirqanii dhaqanii akka isaan sagalee ta'anii fi haasa hanga dhufu. Mirga qaba Oromoon akkas gochuu garuu dhimma ittiin qabu. Asuma deebi'ee waliima isaa wal cokkola. Asuma deebi'ee waliima isaa wal xiqqeessa. Asuma deebi'ee gowwaan kan dandeesse dhaanii ennaan galee niitii dhaaneema sanatti jira. Kana keessaa haa baanu akkasittiin waamicha waraanni bilisummaa Oromoo godhu akka kallacha isaa fi gaachana isaatti haa dhaggeeffatu ummanni Oromoo.